Eessaa dhuftee? Lafa kanatti mee Waaqayyo maal sii godhe, obboleettii nana? Galanni Waaqayyoo lafaa ta'u. Ameen. Lafa kanatti ani waan lakkoofsa hin qabne naaf godhe, garuu gizeedhaaf jechayyuu xiqqeessee xiqqeesseen irraa dubbadha. Kaawwaa Waaqayyoon arga jechuudha. Ameen. Galanni gooftaadhaaf haa ta'u. Ameen. Ani kanan dhufee Wasarbiirrayi, kanan itti waaqeffadhu maqaan Yesuusii kookadha. Ishee. As qanii tokko dhufee guyyaa sananii iddoo kana akka kadhannaan jirus hin beeku. Nama biraatiin naa bilbilee ture, iddoo biraatii si haa kadhatanii koottu naan jedhanii, garuu ani isaafan bahee akkam ta'ee iddoo kana akka dhufes hin beeku. Ishee. Dhufee iddoo san yoon taa'u, kadhannaarra jirtu, guyyaan guyyaa lammaffoodha. Ishee. Maaksanyoodha jechuudha. Innaa asumatti oduma kadhatan kadhatanuyyuu koottatis naan jette ani fuuldura kanatti. Fuuldura kanatti kanan dhufee ani boo'atan dhufee, baay'ee gaddaan dhufee, inni ni irratti boo'usi irratti gaddusii yaa'u garaattan baadhaa, mana yaalaa deemnanii garaa kee keessa daa'imti hin jiru naan jedhanii. Ati garaatti baatte. Ani garaattan baadhaa, garaa kee keessa daa'imti hin jiru. Mana yaalaa gaafa fudhattu garuu daa'imni garaa kee keessa hin jiru jedhan. Hin jiru naan jedhani. Achi beellama immoo akka borumtii tan qabaa akkas naan jedha Hafuurri Qulqulluun. Ati beellama borutti sii beellameera, diinni laphee kee si cabsuu fi garuu Waaqayyo hin jira, sin baachisa siin jedhe naan jedhe. Inteessaa qabattee galateeffattu. Ati guyyaa boriitti beellama qabda. Akka guyyaa boriitti beellama qabdu as keessaa namni beeku hin jiru. Hin jiru maa obtu. Hafuurri Qulqulluun garuu guyyaa borii diinni laphee kee cabsuudhaaf ka'eera. Iyyaati jira jedhame. Seexan የለም ያለው እግዚአብሔር አለ ካለ አለ ነው። Sodaati faangos beekatiya. Maaloo ililcha. Jira, jira, jira. Waaqayyo jira. Isa. Eenyu tamanaa? Hin jiru wanti diinni jedhu sun jira jedheera Waaqayyo. Cufameera inni jedhame banameera jedhameera. Duraan Jesus mighty name. Ishi. Fagaatoo. Innaan naaf kadhatame, bishaan irratti illee kadhatamee naaf kenname. Namni yaadatta yoo jiraattamme. Nama baay'ee jira as keessa, garuu ani beeku malee, galanni Nama gaafa gooftaadhaaf sana jiru nan yaadadha, garuu isin ufan yaadattan. Mee namni gaafa sana gaafa kadhatameef. Ishi. እና akkasumatti nani Waaqayyo immoo na gammachiisee, kinoo amma garaatti baadheen dhufee, harkattis baadhee si fuulduran dhaabadha. Nama seera boona hawa gayyata. Gaafa ati mana qorichaa dhaqxu maal siin jedhan borumti? Borutti nan laallamee Bakka os naa eebbisu. Ishi. Nan laallamee jennaani gillii deeminaan jedhan. Ishi. Akkasin jedhe ani. Iyyasuus hin jira naan jedheera. Inni Alaazar guyyaa afuritti kaase. Kan koos kaasee jira, hin laallamu jedhee. Lasoma hawa gayyata. Nama si bira jiru harka qabaati. Rakkina addaan qabdu taanaan Waaqayyoon galateeffadhu jedhaani. Dinqii Waaqayyo godhu kanaaf jedhaani. Waaqayyoon eebbisi, ililchi jedhaani. Namni amanu ta'a, Waaqayyo si haa eebbisu. Namni amanu harka isaa mirgaa ol kaasa. Hin jiruun fuula Waaqayyoo hin jiru. Hin jiruun galmee Waaqayyoo irra hin jiru. Ol maqaa harka kee waan tokko rakkoo qabu ol kaasa. Hin jiruun wanti jedhu, hin jiru wanti jedhu mana kee keessaa dhukkubatu hin jiru, rakkinatu hin jiru, hiyyummaatu hin jiru, gadadootu hin jiru, dukkanatu hin jiru malee መልካም የሆነ ሁሉ በእናንተ ቤት አለ። Jesus. Ergasii nagaa. Isa bichaayyuu miti, guyyaan as dhufe sani an danda'eeyyuu waan tokkoyyuu hojjetachuus hin danda'u. Na Si dhukkuba? Hin nyaadhu, hin dhugu, wannumti hagana hunda rakkina narraan ga'eyyuu hin nyaadhu, hin dhugu. Silkiidhaan hin kadhadha waan ta'eef baay'ee miidhamee, keessa kootti baay'ee miidhamee. Baay'ee tokko waan hagana hin jenne ninja bishaan jeerkaa keessaa miti haayilaandiidhaan ol fuudhee dhuguu hin danda'u. Kan agartaniirtu fuulli koo yoo ka gaaf duraa san jiraarra. Fuulli koo gubataadha, nan boo'aa, yeroo hunda nan saqqaqamaa, uffata jijjiirrachuu hin danda'u, uffata shaanxaa keessa jiru fudhachuu hin danda'u. Guyyaa obboleessi koo naaf kadhaterraa abbaan koo na argee, hidhaan koo hiikamee, sansalanni ciccitee. Erga gaafa sii kadhatamee kaasee maaltu ta'e? Nagaa koon ta'e, fayyaan ta'e, nan hojjetadha, nan uffadha, nan nyaadha, nan dhugaa. Dinqiin takkaa ta'e hin beekne mana keessanitti dhalatu. Ergasii kaasee nagaa. Eegasii kaasee nagaa ofii miti namaafuu tarrafeera. Harki Waaqayyoo addana jira, hin hojjeta namni jedhu harka isaa ol kaasu. Siifa mallatteeffamu. Olma kaasi, eela siifa xumuramu. Olma kaasi, ammas itti siifa darbamu. Olma kaasi, ammas gidduu siifa galamu. Iyya haleluuyaa jedha. Dura. Laa doosiyaatiyaa. Maal jetta gochaa Waaqayyoo kana? Maalan jedha? Amma jira. Jira. Okay. Homa takka amma nagaa koodha, nagaa naa taphata keessa koo, anis nagaa koodha. Hin jiru warri jedhan miseensonni seexanaa, hin jiru warri jedhan dhimma kee, hin jiru warri jedhan eebba kee, hin jiru warri jedhan balbala kee karaa kee irraa ka'aniiru jira. Jira jedheera Waaqayyo waaqarraa. Banamaadha jedheera Waaqayyo waaqarraa. Eebba jedheera Waaqayyo waaqarraa. Haleluuyaa. Hin jiru. Diina hin jiru. Hojiin hin jiru. Gadameessa kee keessa daa'imni hin jiru. Diina. Isheen an ulfeetti, qoy, an ulfeettaa, garaa kee keessa jira, garaan kee guddaadha, garuu hin jiru siin jedhan. Hin jiru naan jedhan. Keessan. Isheen an ulfeetti, mallattoon ulfaatti dhaga'ama, mallattoon dadhabbiitti dhaga'ama, garuu hin jiru jedhan. Dhugaatii alaabaa kan gadi. Inni jiraataan warra du'an keessaa kee garuu jira. Dhugaa kanumaan utuu galle. Baay'ee ciqiciqiin barbaadu. Kun dhugaa. Uummanni waan biraa barbaadanii kanaa gaba jettan dhumee bakka dubbiin kanu. Isa dhugaati. Ol kaasaa keessa. Biraati alaarraa maqaa yaa. Bara hamma bara baraatti maqaa Gooftaa Yesuusiin inni jiraataan mana keessanitti waa jiraachisu. Harkatti qabaa. Afeera? Eshi. Gara biraanoo? Ragaa nan qaba. Galanni Gooftaadhaaf haa ta'u. Eshi. Ammallee irrumaan deebi'ee guyyaan guyyaa lammaffooti. Eshi. Egaa ka Waaqayyoo gaaf duraa na milkeesseera. Ammas lammata nan milkaa'e uumaan abdiidhaan dhufe. Inni dhufte deebitee? Deebi'ee man dhufe. Deebi'anii dhufnaan bakka waa jira. Ameen. Innaa nan dhufee ammas iddoo san hin taa'e na laaltani akkuma dhufeeni. Eshi. Baay'ee kadhannaa baay'ee namatti tolu wayii keessan dhufe. Eshi. Gaaf sanis baay'ee lapheen koo cabee baay'ee gaddaanan dhufe. Eshi. Seexanni kiyoo diriirsee, garuu Yesuus Kiristoos fannoo irratti hidhaa keenya ciccireera. Haalleluuyaa. Ameen. Gaddaanan dhufee gammachuu nan gale. Akkas naan jedha Hafuurri Waaqayyoo, iddoo kanatti hin bahee xiqqoo mana keessaa, yaa warri gaa'ela qabdan hundumtuu hin beektu. Mana keessa walitti buunee abdii kutadheen, Waaqayyo waanuma tokko natti haa dubbatu. Jechaatan dhufe, bo'aan dhufe. Waa haa dubbatu. Waan tokko natti haa dubbatu jechaatuman dhufe. Eshi. Fotoo qabadhee dhufe. Iddoo kanatti garuu namni jiru hin jira kan isaanis iddoo kanatti naaf kadhatame. Lammaffoo ganama. Lammaffoo ganama. Manni kee ililleedhaan guutama. Gaa'illi kun gaa'ila kakuuti. Gaa'ila kakuu kana homtuu seenu. Garuu Hafuurri Qulqulluu waan baay'ee natti dubbate, karoora baay'ee jira naan jetta. Ani immoo yeroo sana Hafuurri Qulqulluu waan isinitti haasa'u natti haasa'aa ture. Isin garuu laphee koo eeguuf irraa hambistanii natti dubbattanii. Iyyasuus akkuma san ilillee nan galee, galataa nan galee. Egaa guyyaa saniiti manni koo mana galataati. Dhaabadhaa, galateeffadhaa maaloo. Ililchi faariji. Ergasii yoo dheerannis nagaa. Ergasii nagaadha. Ishi. Akkuma guyyaa san ililleedhaan deebita. Ililchaafii jettanii sabatu naa ililche. Kan ishii gaafa ililchitan keessanis ilillee ta'a jettan. Ameen. Dhugaadha, abdiin kutatina. Ameen. Iyyasuus gooftaadha, abdiin kutatina. Ameen. An abdii kutadheen dhufee, baqqaa jedheen jala damaddamee dhufee, Iyyasuus indaganaa jammare. Haalleluuyaa. Iyyasuus indaganaadha naan jedhe. Ameen. In ta'u naan jedhe, haalleluuyaa. Ameen. Gaa'ila kakuu qabu, gaa'ila kakuu kana immoo homtuu hin diigu siin jedhe Waaqayyo naan jedhe. Ameen. Hin diigamne, ammas hin diigamu. Bara baraan. Inni anaaf dhaga'e isiniif isaa Teeloo dhaga'u. baras. Bakaas. Sabbichaa miti, gaaf tokko immoo guyyaa Ihudiidha. Koo kadhaa galuuf deemna. Waan isin ajaa'ibu hojii Waaqayyooti. Oduma waliin deemnu ani irraa ol goree makiinan dhaabbatee, "Kootu, kootu," naan jedhu, makiinan qabee deeme abbaa manaa koo. Achumaaniin dura dheebuun qaba as goruuf. Iddoo magana gizee geenyu jechuudha. Eshi. Maqaa Yesuusitiin ani waldaa kana seenu malee hin ba'u dheetan ol seenee bala san duran taa'e. Eshi. Nama duuti qophaa'eefii jira, har'a sirra darbeera jedhamee ergaan darbe. Eshi. Guyyaan illee maal jettanii, ani sagaleen lallabuu baadiyyaa irratti tajaajilaa ture jettan asirra dhaabbattanii. Innaa bakkee sanitti maqaa Yesuusiin ergaan kun kan koodha jedheetuma ergichuma fudhadheetan bahee. Tuyi darbeeraa jedhe Hafuurri Qulqulluu. Ee, duuti sirra darbeera, nama har'a duuti irra darbu jira, duuni irra darbeera jedhaa jettanii. Hafuurri Qulqulluun dubbate. Ameen, kan koodha jedhe isuma bichaan fudhadhee bahe. Obboleewwan achitti asanaaggadan akkana darbeennaa, lakki, nam deema. Keessa woon seene lapheen namaa na laala, namni nama rabbashu jedheen balbaluma san taa'e. Eshi. Achumaanan bahee deeme. Waan isin ajaa'ibu achumaa galee na dhukkube. Na dhukkubee du'uma qarqara gaheetin akkasan jedhe. Duuti isinirra darbeera jedheera Waaqayyo, ergaa fudhadheera, duuti kan koo mitin jedheen. Ossi adiyaa. Eshi. Guyyaan kana irratti labsu dhugaa Waaqati fayyuman ta'e. Guyyaa sana. Ee. Harka keessan mirga ol kaasaa. Mana keessan irras darbeera. Sanyii keessan irras darbeera. Bara mul'ata keessan irras darbeera. Iyyaa fi du'een irras darbeera jedha. Itti dabalaa, mana koo irra darbeera jedha. Ani du'u nama kakuuti jedha. Yaada Waaqayyootu narra jira jedha. Akeeka Waaqayyootu narra jira jedha. Haleluuyaa! Hin darbe. Darbe. Nasuman ta'e ani baay'ee ragaa amma dubbadhu kanaaf yeroo baay'een kennaa, guyyaa maaksanyoo dhufee asitti ragaa ba'uuf baay'ee yaalaa nan yaalaa, garuu naan danda'amne. Akkasan jedhe keessa koo dhufe, "Yaa Waaqayyo, guyyaan ani yaade kun guyyaa keetii miti. Ati anaaf guyyaa qabda. Ragaan kun guyyaa qaba. Guyyaa ani itti ragu ati qopheessiteertaa, guyyaa keetitti anas na qopheessin," jedheen. Ameen. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Ameen. Har'a dhalachuu Yesuusinan si fuuldura dhaabbadhee isinii rage. Harka walii bulchaa. Baga Waaqayyo. kanaan si ga'e. Ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ameen. Ani guyyaa har'aa kana dhufuuf karoora hin qabu. Yesuus garuu anaaf iddoo kanatti karoora qaba. Ameen. Haalleluuyaa. Ameen. Dhugaa Waaqatti ani yaadee miti, yaadeeti ma Yesuus iddoo kana na dhaaba. Ameen. Guyyaa dhalachuu Yesuus ifatti baanu anallee ragaa kana narraa fuudhe, kan biraa naa dabalee, kan biraa kan hammadhee bahuu fi galanni. Ameen. Seenaa galateeffadha. Galateeffadhaa. Achuma taa'aa, keessan ol kaasaa. Murtee? Mee yeroo tokkicha mee obboleessa Waaqayyo dura keenya dhaabe kana harka keessanitti qabaate. Eebbisaa obboleessa kana maal Mul'anni keessan obboleessa kana naa eebbisaa. Eebbisaa. Mul'anni kee haa daraa jedhanii, mul'anni kee haa daraa. Wanni ati dubbatte, wanni ati kadhatte maquma Iyyasuusitiin lafaan bu'in. Ee, ta'ee dhalootatti siif haa maxxanu. Dhaloonni ati tajaajiltu lapheen isaanii siif haa raafamu. Qilleensi oo'aan Bayyasuusim gabaa jedhu. Samii banamaa keessa deddeebi'uu siif haa ta'u. Gaa'elli kee, manni kee, tajaajilli kee baraan hamma baraa kan Iyyasuus mul'isu haa ta'u. Iyyasuus irratti haa mul'atu. Iyyasuus irratti haa oo'u. Iyyasuus irratti haa kabajamu. Galateeffadhaa. Wow, thank you. Nora. Harkatti qabaatii ililchaa si'a sadi. Tokko. Lama, sadumaa. Dhaqi nagaan. Namni amantan laphee keessan qabadhaa, si'a sadi ililfadhaa.